Ani gaarii, akkam nageenya qabdaa? Fayyaadha. Jira wallahi, alhamdulillah. Maali naa jirtan? Bar nuti dhugaadha jennee hiraar nu fide. Dubbii yamantuun hedduu takka nu rabbashte. Akkamitti namni Oromoodhaa kana wal godhe jennee, wallahi dhiyoo tana dubbii sana hedduu mataa nu dhukkubsite. Waan biraa faa silaa filima akka dur dalagan, diraamaa faa dalagan bareedaadha. Wanni kanaatun safuudha leennoo. Yeroo gartee intalti takka akkas taatu, haati isii, obboleeyyan isii biyyatti yoo arke, dhugaa sehaa hangam takka qalbiin haadhaa cabdi, hangam takka qalbiin obboleeyyanii cabdi, dhugaa seenee hangam takka qalbiin hiriyaa biyyaa san cabdi. Yaani waan fokkuttuudha wallaahi. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya bakka jirtan maragga, salaamtaan teenya ta'onni irraa buqqaate isin biraa geessuu jecha. Maasha Allah, gaarra keessaafuu gaa daawwattoota fi hordoftoota Dagaa Show, ilmaan Oromoo bakka jirtan egaa galatoomaa isin hin jenna. Warri gaa galatoomaa nuun jettanii nu barreessitanii, komantii akkasii nu barreessitanii, yaadoota adda addaa WhatsAppiidhaanii fi Messengeraa fi akkasumattuu imoodhaan nu seenuu jirtanii tokko lamaa miti. Eenyu himee eenyu haa dhiisuudha wanni jechuu jiru, eenyu himee eenyu haa dhiisuudha. Maasha Allahu ta'ala, isin hundi keessanuu hogaa bakka jirtanitti nagayaa fi fayyaa isin hawwina. Arragaa akkuma beeytanitti jiruu fi jireenyi biyya tanaa xiqqollee haa jabaatu, xiqqollee fokkotaa fi rakkoo haa ta'u, ammoo Oromoo teenya daranaa wal rakkitee, wal dhibdee, wal miidhu jirti. Waan kanarraa keessaafuu gaa warri wal dhibee, wal rakkee, wal miidhu jiru hin jiru. Maaliif akkas naan jettanii, lafoo Kanadaa fi Awustiraaliyaa fi Masriirraa fi ijoolleen teenya Oromiyaa fi Soomaaliyaa jirtu yeroo hedduu waan kana deddeebisanii, aboo ifiifuu jiruuf jireenyi biyya sanii rakkoodha, lolaa irra deemaa, biitii rakkattuudha, namni dalagaan harkatu deebi'e. Ammaas akkasumattuu hugaa namni keenya cabee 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 achi warra ta'a, taariifni Su'uudii bahu sanis ni dhaabbate. Waan kana akka waan quba qabaniitti waa hedduu na haasawanii. Sirriidha, wanni kun hundi ni jira. Dhugaa keessanii rakkoon ni jirti, karaan cufamuun ni jirti. Namni keenya dhugaadhaa biyyarraa buqqe'ee as dhufee, keessaafuu Yaman guutu, Adanirraa jalqabee, baharraa jalqabee ilaa hanqa xarafa huduuda Su'uudiitti namni keenya akkana warra jira. Maasha Allah, kan heddummeessu nun xiqqeessin jecha. Rakkooleen akkasii osuma jirtu, ammoo viidiyoo irratti kalaalu jirru rakkoosanii fi kan namni wal nyaatee, wal miidhee, wal tumee, deebi'ee wal fannisee, ilmoo walirraa fudhatee, ilmoo wal jalaa bachiisee, ablee walii qabatee, qawwee walii qabatee, kun hundi wanni kun dalagamuuf rakkoo biyya san keessa jirtu hidha Abdinaasir naan ja'anii. Kalee egaa akkuma beektanitti biyya tana keessatti Kamisa guyyaan guyyaa ijaazaati yookaan guyyaa boqonnaati. Eda ilaa hanqa salaata subii, wallahi billahi, namni wal jalaa wal duuba seenaa ture. Messengera kiyyaa, imoo, WhatsAppiin namu gara na argateen seenee na dubbisaa ture. Waan san hundinuu hugaa hin jirtu jechuudhaanii anilleen ibsee fi ammoo viidiyoo akka waliigalaa warra bilbila kiyya harkatee na qunnamu, warra Facebooka kiyya Messengera naa seenuu fi warra imoon naa seenuu hin dandeenye, kaa waan natti harkatan hin qabneefin asirratti deebisuuf dhufe. Sagalee takkallee daawwattoota kiyya dhageessisuudhaaf, namoota rakkachaa ture akkatti rakkachuu jiranis insha Allah ijoollee asii Ameerikaa, Kanadaa, Awustiraaliyaa, Masri wanni jirtu hunda sagaleelee naa qabe. Egaa sagalee hunda yoon hin qabaa jee, viidiyoon sa'aa takkaatuu nan geessu. Nama tokko qofa yookaan lama sadii kan kaan danda'urraa isin dhageessiseetiin, kaanillee maqoollee akkasitti tarriseetiin jira barreeffadhee, maqaan akkana barreeffadhees insha Allah Rabbi jee takkaa lamaa jee akkasitti isiniif himu ta'a. Namoota hedduu an jaaladhu, obboleeyyan kiyya jechuudha, warra maatii tiyyaa gaafaan Dagaa Show fi Birillee fi Bilqiisaatu bane banarraa jalqabee warra utubaa kiyya tahee na bira dhaabbatee YouTubeii kiyya kanallee na wajji utubuu ture, Rabbiin bakka jiranitti gaa nagayaaf yoo fuulallee wal beeku baanneef hin jira, bakka jirni nageenyi keenya isaan bira haa ga'u, nagaya isaanis Rabbi nu haa dhageessu jecha, warra mataan bulu Rabbi isaan haa godhu bi'iznillaahi ta'ala. Obboleeyyan kiyya, arraas boruus deddeebi'ee jechuutti hin jira. Wanni kun hin jiru, ololaa rakkoon Biyya tana keessa jirtu waan kana nama daleessitu hin jirtu. Jaarsa ilmoo jaartii irraa jaartii irraa fudhatu, jaartii ilmoo jalaa baafatu, jaartii jaarsa tumtu, jaarsa jaarsa tumu, dawaa walii godhee wal marachu, kaan ka wal fannisu, kaan ka wal cabsu, kaan ka wal fottoisu, kaan ka qawwee walii qabu, kaan ka ablee walii qabu. Kun hundi oolala hin jiru, hin jiru, waan jiru miti. Gonkuma hin jiru. Maaliif arrarraas boruus dhugaarraan deebinu, dhugaa ni himna. Arraas boruus hin jiru kun. Waan jiruusii miti. Waan jiraachuu taa'uusii miti Oromoo keessa. Oromoon aadaa fi safuu qabdi, obboleeyyan. Kanaafuu warri waan kana hin hubanne, warra ayiliin isaanii gama biraa yaaduu jiraatte, san isaa beeka. Laakiin ammoo Oromoon aadaa fi safuu qabdi. Manguddoo qabna biyya tana keessatti. Yoo wanni takka dhalatte, manguddoo waan tana hiiktuu qabna boo. Mataa Rabbi nu haa bulchu manguddoo teenyaas. Kanaafuu hin jirtu wanni akkanaa. Namni jaartii fi rakkoo irra fidu jiruu fi jaarsa jaartii rakkoo irra fidu jirtuu fi ka jaartii jalaa maarree godhu jiruu fi ka jaartiitti waa godhu jiruu fi ka jaartii tanaan suduraa maa balleessaa fi ka faala waliif godhuu fi ka falallee waliif godhu tokko hin jiru. Hundi sii olola, hundi siitis kijiba. Maaliif kana hunda akkumaan duraan isin hime. Tokko yuutuubii guddifachuu fi lama wanni godhuu barbaadaniif isaan waan biraatiif miti. Yuutuubii guddifachuu fi baajata kana jalatti harkachuudhaaf. Oromoo, duraanis isin himean. Tuni nama keenya rakkoo irraa osoo hin ta'in karaa kanaan waa fayyadamuu barbaadaniiti yookaan yuutuubii guddifachuuf. Kanaafuu isin maal godhuu qabdaniif gorsaa komentii irratti deebitanii ammas waan barbaachisu san godhuuf hin dirqama. Wanni isaan sirraa fedhan subscribe, like fi share qofa. Hanqas godhaa fi laalaa fi viidiyoon san akka isaaniifis waa buustu, ammoo komentii jalatti akka gorsa kennitaniif, obboleeyyan kiyya. Hogguu waan fokkottuu, waan isin gammachiisne argatan, jabaadhaa fi maarree fi ala ala osoo hin taane, obboleessa keenya akkanarra akkanaa wayya, wanni biraa ka daleeydan guutuudha, waan akkasiisan faa dalagaa. Ja'anii insha Allah gorsa yoo Rabbi je'e kanaan isinin ja'a. Mee sagalee tana waliin dhageeffannetti insha Allah achi booda maqaaloo tokko tokkos tarrisee achi booda haasawa keenya irratti deebina. Nu faana turaan gaa, daawwattoota keenya, afeerraa keenya. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا قالي كداري أكم نجينا قبضة فيادا. جرى والله الحمد لله. مالنا جرتن. Barnuti dhugaadha jennee hiraarnu fide dubbii yamantuun hedduu takka nu rabbashte. Akkamitti namni Oromoodhaa kana wal godhe jennee, wallaahi dhiyoo tanallee taziyaa keessatti dubbachuu turre. Dubbiin sana hedduu mataa nu dhukkubsite. Waan biraa faa silaa filima akka dur dalagan, diraamaa faa dalagan bareedaadha. Wanni kanaatu safuudha leennoo yeroo gartee intalti takka akkas taatu, haati isii, obboleeyyan isii biyyatti yoo arke, dhugaa sihaa hangam takka qalbiin haadhaa cabdi, hangam takka qalbiin obboleeyyanii cabdi, dhugaa seenee hangam takka qalbiin hiriyaa biyyaa san cabdi. Yaani waan fokkortuudha wallaahi. Eeguma kijiba taate, alhamdulillahi, garuu waan akkanarraa silaaf qusatanii hedduu takka bareedduudhaan siin jaa. Akkamiin naa jirtooti, nageenaa qabda? Alhamdulillah, wallaahi nageen qabaa. Okay, daawwattootaa fi hordoftoota keenya gaa waan akkanaatii jira. Namni keenya hanqa rakkatee afooshaa fi taaziyaa keessatti illee haasawuu mudatee ta'e. Yaa obboleeyyan keenya, nama keenya haa ifiifuu taaziyaa irra taa'uu fi afooshaa keessa jiruu fi kaan teessoo biraa keessa jiruu, kan mootummaa keessa jiruu fi ka ala jiruu fi ka ifiifuu safararra jiru hunda qalbii isaanii shororkeessina. Kijibni dheeraanis fokkotaadha. Kanaafin isinin jaa, obboleeyyan kiyya, waan kanarraa insha Allah akka if duba deebitanii waan kana jijjiira jijjiirama waan kanaa fiddan insha Allah asumaaniin an akka Abdinaasiritti isin gorsa. Waan kanarraa dhaabbadhaa, obboleeyyan kiyya, karaa biraa deema. Lammiin teessan Oromoon isin bira ni dhaabbatti, isiniif laalti, subscribe ni gooti, isin guddisuudhaaf isin jaayiza yeroo hundaa'u. Maaliif waan Oromoo hellattuu maal isinii gooti? Like takkittii fi subscribe isiniif gooti. Warri maatii teessan hin ta'in maatii teessan ni ta'a, warri kaanillee subscribe isiniif godha, viidiyooillee isiniif laalanii komantiillee akkasumatti isiniif barreessan jeetiin abdadha. Kanaafuu obboleeyyan kiyya, mee waan kararraa akka kararraa deebitanii harka wal qabattanii karaa bareedaa deemtan an gama kiyyaan isin gorsa. Ammoo maqaaleen amma wal cinaa naqadhee jira, namoota natti bilbile: Abdii Ahmad, Muhammad Hassan, Mukhtaar Abdurrahman, Jamaal Sa'iid, Faatumaa, eenyu, Haliimaa, akkasumattuu gaa namni hedduu, Maftuuhaa, ati namoonni silaa isiniif hin lakkaa'a, namni hedduudha. Kana hundaa'uu gaa isaan kun hundinuu eda galgalallee naaf seenna dubbisanii ture, sagaleelee wajjiinis niin qaba. Kanaafuu inshaallahu gaa an sagaleen takkaa hundi geessin jaa, maaliif viidiyoon dheeraanis hedduu nama jibbisiisa haasawa waan ta'eef. Kanaafuu shamarran keenyas akkasumatti salfii jiranii hedduudha. As keessa amma nam 68, akkasumattuu dhiirtinis 134. Kanaafuu obboleen kiyya, kana hundaa'u gaa maqaa isaanii qaraanee fixuurra akkamiin jechuu barbaade. Aartiin ni jirti. Ijoolleen aartii jajjabduun amma keessaafuu aartistoota sirboota akka ajaa'ibaatti gadhiisu jiru. Akka Rabadaan Raastaa, akka Ibrahim Abdallaa, akkasumattuu ijoolleen as keessaatis ijoolleen sirboota qoqopheessite hedduu jira. Akka Jookar isinillee eessuma taataniif, abbaan isaa Soomaalii, haati isaa Oromoodha. Afaan lamaan sirbaa jira. Afaan Soomaaliitii fi afaan Oromootiinis. Akkasumattuu ijoolleen teenya Oromoon guutuudha. Ijoolleen as keessatti sirba adda addaa qopheessitee waan hedduu namatti tolu, waan hedduu nama gammachiisu. Isaan biraas akka dhaabbattan anasumaaniin isinitti dhaama. Maaliif ijoolleen tuni lammii teenyaaf jettee biyya namaa keessa, biyya rakkattuu tana keessa harka if qabanii, tana isaanii if qabanii hojjechuu jiran. Tamaam, waan bareedduu. Kanaafuu inshaallahu ta'ala akka warra ololaa fi kijiba himu kana laaltaniif isaaniifis akka laaltan. Kanaafuu daawwattootaa fi hordoftoota keenya gaa akkuma beektanitti kuni dirqama lammii waan ta'eef waan kana hojjechuu qabnaan jaa. Maaliif ijoolleen artiin tuni yeroo hunda yuutuubii keenyatti keessatti illee dhuftee yeroo hunda isin gaafachaa turte: nu guddisaa, harka nu qabaa, nu ol qabaa, isin nutis waan babbareedaa isinii hojjenna, isinis nu bira dhaabbadha. Ammoo silaa ijoollee waan akkanaa kana hojjettu namni harka qaba. Namni san dhiiseetii nama kijibaa, nama ololaa, nama waan hin taane kijiba nama himu jiru, kan nama keenya afaan faajjeessu jiru, nama keenya kijibu jiru harka qabdanii wanni gootan. Ijoollee silaa waa hojjettu, ijoollee dhugatti waa hojjettu, dhugatti waa dalaydu hunda harka jalaa fudhatanii jechuudha. Hogguu takka takka waan komantii irratti asin naa barreessan kana hogguun laale anuma kanaa huna ajaa'ibsiiste. Maaliif Oromoon kijiba feetii, kijiba jaalattii, Abdinaasir Oromoon kijibduudhaa jaa. Komantiilee gara akkasin naa barreessan. Ammoo Oromoon kijibduu taate hin jirtu. Oromoon kijiba jaalattu hin jirtu. Ammoo taniin an gorsiisin hin jiru. Ijoollee artii keessaafuu waan bareedaa, waan baruufillee faayidaa nuuf qabu daleetu wajjin bira dhaabbadhaa, harka qabaa. Warra ammoo dogongora, olola, kijiba nama keenya afaan faajjeessuudhaaf, nama keenya itti kijibuudhaaf dantaa mataa isaanii qofa barbaadu kana birallee dhaabbatinaa isin hin jiru. Mush mushkila nama keessanii bira dhaabbadhaa. Haa ta'u ammoo waan nama waan bareedaa dalagu hoggayyuu bira dhaabbadhaa, utubaa ta'aaf isin hin jaa. Ijoollee akka aartii, ijoolleen tun yeroo hedduu jechaa jiran nuti itti laffaanee beekadhaa. Kaameeraaf dura kaa'anii kijiba olola haasa'uu fi namni diraamaa yookaan sirba tokko dalaguun baajata irraa barbaachisa. Ijoolleen ammoo waan san baajata san baasteeti itti hasaartee qabeenya isaanii itti baasanii sirba kana biyyatti ergatanii, biyyatti tumsiisanii, maallaqaan as fidanii dagaa showuu irratti misilii daleessifatanii misilii san yookaan viidiyoo san maxxanfatan. Yoo akkamitti hammaate nama 1000, nama 200, nama 300, nama 500 ilaalaaf. Kuma akkamitti ta'uu dandeenya obboleeyyan? Ammoo akkanatti kaameeraa dura taa'ee jaartii maree maree intali yoo sii dhufu baadhe, yoo naabilee siin qabanne, yoo qabee siin qabanne, nama yoo akkamitti hammaate nama 30, nama miliyoona 30,000, 10,000, 15,000, 20 kanaan laaltaniif obboleeyyan kiyya laalaaf mush mushkila burqoon qabu. Laalaaf isaaniifis ammoo ijoollee sanis, ijoollee aartii sanis akka bira dhaabbattanii ilaaltaniif asumaaniin isin dhaamadhaa. Daawwattoota fi hordoftoota kee, haasa'u isin dheeresse. Hanga gaa sagantaa biraa walitti deebinu yookaan waan bareedaan waan jaagaa insha Allahu ta'ala wanni bareedaan ammoo karaa jira insha Allah. Diraamaas diraamaa ajaa'ibaa kaif dhawe insha Allah qopheessinee karaa as deemu jira. Gaa ni beektan, diraamaan akka amma haasawaa haasawanii irra keenya kana osoo hin ta'in Barnaamija fadhaa, sagantaa fadhaa, bakka itti dalagamu fadhaa, kana hundaanii walitti qindeessinee amma inshallah diraamaan paartii 2 xumuramee lafa jira. Idiitii godhu jirra inshallah, hogguu idiitii isaa fidne booda bi'iznillaahi ta'ala isiniif gadhiisna. Isinis gaa sabiskiraayibii, laayikii, sheeriin akka itti roobsitan asumaan isin dhaamanna. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Lammiitii isinin jaaladha.